Muse abooti kunuma laafaadha yaa akhi. Yeroo taani ganamaan gaa sa'a 2 3 geessu barca goota. Eessaa go'aa nama dhageessa. Buna faa jala teessee ashara duyda. Aboo dirribaa keenya laafina kiyya maaliin garte gaafatti suudii dhayna jennee waliin kunnee gaara suudii keessatti kan na jala deemuu dadhabdee karatti haftee muka tokko jala teessanii beekta kan inni nanuu mootorri tokko qoree si bira suudii dhaqe. Ee nin beeka kan namni doonii fi markabaan baara irra deemu ati akka atileetitti miilaan daakaa keessa kutte. Aboo ati qoonqoo suutarraa deem gaa fuudhaa tikkittii fuutu gaa akka nama biyyaan laaluu deemutti hin fuudhini. Amala keetiin beeka guddifattee kutatta. Anilleen amala akkasii hin qabu yoo si taate malee dhiyaa'uu akka nama manaan maraguu deemutti guddifattee guddifattee kutatte wallee manaan maraguu deemta ibseete. Ati bar osoo qoonqoo nyaachuu jiru hogguu namni si dhufe fuudhee duuba kaa'u kara beeti nama sirraa deebisa ati hanqasunuma nyaadhu gaa garaacha. Kana gurbaa manzaraa gurraattiin itti kaa'a. Akkuma inni gabbeena mana irraa laalettiin saanaa duwwisa. Hogguu inni ol deebi'e saanaa goggogaa harku. Yoo maal jette hin kunnee bara asumaan jira. Anumaa yaa rabbi qoonqoo tana osoo hin finne gurbaa san dhaqqabachiisii jee si dubbachuu jiru dhufte. Anumaa si dubbatu dhufte. Koottu gaa dhaqqabattee ni nyaatta. Good morning teacher and student. How are you? Rabbi isin haa ari'u. I am fine thank you and you guyyaa keenya hanqa ammaatti eessa sitti horaatee isaa tana deddeemta. Teacher nama wallaleen adda qabu jira. Yoon dhiisee biraa deeme ilkeefa warraa cabsanii jafa wal balleessanii. Yoon akka tasaa karaa wal garre ati ka gaafattii nama waliin nu dhiisee osoo wallalu jiru nu biraa deemte yoo naan jaanii na komatan hin beeku jeetiin adda qabe. Aya guyyaa keenya adda qabuu keetiif galatoomi gaa anis guuziin si qora isaanis dhufanii akiizii tana si gargaaranii. Ati jarii kiyya natti hin dheereessini. Kalee tiyyaafuu kufeetiin jilbaa cabe kiusii tana waa qoramuu hin dandayu. Atummaan keessan naa laali gaa tiichar kiyya tiicharii tiichariyyee. Dibaa keenya dibboo wayin akkas ta'e tiyyaafuu kalee niin fuudha jee warra soddaa dhaqeetiin ni qabdaa naan jennaan ee niin qaba jeeni akkasitti kaatee baatu moo baatu naan jaanii mana ifiitiin haariyani. Maxamiin keenya ati osoo qabdu duraanuu intala namaa taphachuufi habba lama godhachuuf mana isaanii dhayte gaa. Lakkii dibboo keenya akkaan an yaadeef akkaan isaan itti yaadanii garaagarummaa qabaate malee an qabeenyaan baanaan dhalaa waan qabu. Maxamiin keenya ati nama guddaa kana ati asiichi waa sii namne ifii ga guddatta ati gaa yoo akkana taate deemtee waa faaga ba'uun teessu gaa. Ka guddatee nuuf gaa yoon guddannee ifii ga guddachuun keenya itti fufa. Dirribaa keenya gaafatti qophiin godheettee pesti goote arra hoo bartee qophii godhu waraqaa. Ee bare abdoo keenya arra gaa kootu gaa siifin godha si hundaa'uu niin godha bar qophii nama hundaan godhuu eegale zaban kana. Daatanatti intalti takka mana dirribaattiin qophii godhadhee dhufaa jettee karaa hundarra haasayaa akkasitti deemtu sun carkisii ciqilee gadiin diimatee diimatee akka ta'a waraqaa qophii godhe jetteeti harkasii qophii goote moo. Isin durattuu namaan kuutanii hojii namaa tuffattanii ni hinaaftanii. Kana booda waraqaan teessa yoo nama bira dhuftanii hin ciraa'u nama lakkabuu tana dhiisaa isin. Teenya akka keessummaa Ameerikaa dhufteetti wanni asitti afeeree si haameef gaafiin si gaafadhamee deebiin na dhibe. Akka gaafii kanatti deebii naa gootu. Dhalaa tun sa yeroo niin anniin fadha jee siin jaaladha jee irra dawwalu maaliif silkii narra cufti? An kana booda niin ifiin ajjeesaa yoo isiin akkasii silkii narra cufti. Dhaabbuu ifiin ajjeesanii furmaanni biraa tun sun ni jira. Yeroo isiin sirra dawwalte ati sirra cufi. Atinis akkuma ani isii dhiisee isii jaaladhuuf deemti. Awwaas hin jaaladhu isii sirra bareeda. Mana taa'uu hin beektu, nyaata godhuu hin beektu, fuula dhiqachuu hin beektu. Jaabir keenya hogguu sa'a tana keessa ati durattuu quban qabdu mataa afaan na dhukkuba afaan namaan jetta. Ede intalti silkii sirra cufte moomaa akka gadditee teessa. Ati biyya keenya anumaa sin jaaladha jee gurrumarra na cufte. Walle gurra keessa na kabalte gurris tokkichisu waa wayyan nan jiru banna dhukkubaa hoyi. Duratti haqa himta hogguu gufattee lafa kuftees jaalalleetii jaa bakka waa laaltu dhaqee waan godhe faanumaan jetta. Budaan na seene jettee yeroo taani ciifte huy huy na keessaa baasaa jetta.